Harfiin tun amma mukarraa cabsanii maddaa harka fi ittiin riganii akkana daa'imi adda taa'ee asoo kitaabarraa laalle sheekarraa ijaan fudhatee sammuutti fudhatuudhaan barreessara. Laal kun on garita Rabbi isin haa agarsiisu, Rabbi bakka jirtan isin haa tiksu. Laal kun amma inni wajjattu mura'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay'in wa lahaa arshun aziim. Kun la arshun aziim. سورة النمل eh? سورة النمل. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. إن قرتن ربي إسن هاتي. الله أكبر. أكن لا لا عدد ساين ليرتون قرتني لا لا أكن بريسني بركة ربي شني هاقول، بركة ربي شني هاقول، سن هاتي فتربين أكن لا لا وان كن جولين بريستي جرتي، بركة ربي شني هاقول. أكن لوحة مي guddaa san fidaanii la hawla wa ustaaza kenna mee Doktor Ayyuubitti har'ata addunyaan daawwattu dhiirti Rabbi hikmaatti kenna. Wallahi ishee jalaa kaasi ishee kamaan taate. Gara lachiinuu kun oloo hin tullaala. Gara lachiinuu itti barreeffamee وإذ jira. قال عيسى ابن مريم إن يا بني إسرائيل إني رسول الله إني إليكم. رسول الله مصدقا لما بين يديه. Gara naanillee kun olaa. ذلك أرمل. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر، الله أكبر. Looyii duraanii kun olaa dande ka wayita dur kan irraa akkanaa irraa qaraanii amma gurguddoo laala, maasha Allah. Maasha Allah, akkanatti diinii rabbi tiske, akkanatti agartee loohii mul'ate, akkanatti kalaamni rabbii mul'ate. تنزيل كم في تنزيل بلد تنزيل الكتاب. الله تنزيل الكتاب. لا حول ولا إله. Maal gammachuun kana olii maaltu jira? أكل الله لا. الله. قال إني لعملكم من القالين. الله أكبر، الله. رب نجني وأهلي مما يعملون فنجينا وأهله أجمعين لا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين. والله هكذا دبي، سبحانك يا الله. كانت دمرنا. كانت دسمة جل ربي داسي سنها قول ربي سنها قم تشيسو أبليان إسلاما كان جتن هندي. Qaraatii isaanii irra deemanii ijoollee tana immoo takka takkaan kun agartee haafiza quraana rabbi akkana irra baniif agartee irra haa ba'amee takka irra haa ba'anii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة.